السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتو هردوفتو تافي كبجمتو تكي أكم نجي قبتني جرتني الحمد لله رب العالمين نجي قبا جرا كنو وقبناتو تكون جبيسه قرون نجرا الحمد لله قالت ربيتي داوتو تك يا رانتنا فتيا مال قبتي دفتو جتنا رانتنا هدو قلبي ندينا جبيجرا قروا الحمد لله وهن داو الحمد لله وان ندفتو انت الحمد لله جنة برسوق أبنا مالف تكلم ربي جمالين تاتو داوت تكية أنا سرّانتنا ديكو واي بحر دفن هاسي قرار دابي تكتره بحر اللي فودمو إنفونه جي غافي تكا غافي نقول دبي تكا دبين سن أنا تلي غافي تاتي ترته هيدو اللي منا كيسة اللي غافته نافهمو نايف سدي جرا أكاسي أنا مو غرهن نبي كجرا مالف ani abbaa mana kiyyaaniin beekaa waggaa meeqa amata meeqa jiraachuu jirra. San keessa ani abbaa mana kiyyaa amala isaaniin beekaa. Maaltu isa keessa jira amala isaa adeemsa isaa waa hunda isaaniin beeka daawwattoota kiyya. Namni jaarsa hin beekne jaartiin jaarsa hin beekne hin jirtu amala jaarsaa. Akka seenaan isaan akka nama tokkotti baharniin beeka amala isaa daawwattoota kiyya sidiin jaa. Dubbisan anillee naa himtee mana keessatti illee xiqqoo wal mufannee turre waa'uma kanarratti himii maaltu jira naa ibsi jeetin dide har'aatti viidiyoo takka gaddisee jira agartanii jettan ammaan tana viidiyoon san bahari lillii fuudhamuun fuunee gaafii nu godhe ture gaafii nutti godhe bahar dhugaa ana qofaa miti daawwattoota hunda gaafii godhe ture garuu bahar akka fuudheen abdiin qaba murtiin qaba fuudhee jira bahar akka fuudhee abdii qabaachuu qaba miti fuudhee jira bahar. Akka inni fuudhee jiraachuu jiru abdiin qaba. Maaliif yoo jettan daawwattoota kiyya? Dila kana gorsa sobni jirtu. Dhugaarraa abbaan mana kiyyaa jaala kiyya qabaatu jibbaa kiyya qabaatu. Waan inni godhu nan dho'isutti hin beekan. Yoo jibbaa kiyya qabaate illee jibbaa kiyyatti fuudhee jira. Garuu anaaf isa jidduu kabajaa jira. Anaaf isa jidduu ilmaanii jira. Anaaf isa jidduu rakkoo fi balloo dheertu hojii dabarsinee turre. Anaaf isa jettu waa meeqaa jira. Seenaan dagatamini jira. Har'aan tana dagatee yoo fuudhellee homaati miti. Namni wal jaallachuun ni jirti, wal jibbuunis ni jirti. Ani garuu akkana fakkaatutti bahar jibbaa kiyyallee qabaachuu baatu. Akka nama tokkotti haadha dhiiraati, haadha dubaraati, haadha ilmaan isaati xiqqoollee kabajaa naa qabaate. Dila kanan soosoo bahar maaliif jettan daawwattoota kiyya fuudhuun maaliif fidamee ifin ajjeesu ifin dhoosu garuu xiqqoo ni naara dhugaa rabbi ni naara maaliif dhalaadha waan adda geemti ni naafa malta abbaa mana kiyyaatti ni jaaladha ni kabaja ilmaan waliin qaba dhoo'isaas maaliif na dhoo'isa maaliif na sobaadhaan amma rakkoonti Fatii antala tana raafuu hin danda'u akka isin bahari raafuu hin danda'u mataa muraa kiyya jettee ol baatee jitu san innis fatii ani ilili raafuu hin danda'u isii malee jaagurraan qabu yoo naan jee ifin amansiisaan rakkina biraan qabu ililirraan ifin amansiisa waan abbaan jaalate jijjii maala jette Oromoon inni jaalate ani ifin amansiisa tijja rakkoon qabdu garuu na sobaa ji'a miiqa guutu ani si quban qabu abbaa haadha Hamzaa ani marreedha. Si malee jecha anna malee hin jenneen bahara na qofaaf ta'uu jees murteeffachuu hin danda'u yoo ani jeenni laata ni hayyamaare na qofaaf ta'uu jee ani dirqama isa na qofaaf ta'uu jees mormuu hin danda'u maaliif ani yoo na qofaaf ta'uu hin jee baara inni fuudhus ni barbaada ni ta'a mirga isaas dhiibuu nattaati inni immoo mirga kiyya eeguutti hin jiru daawwattoota kiyya silaa mirga kiyya eege dilana nan sobu. Dilana sossobani maaliif duraanii illee hanga san maraachuu jirtu san wal quba qaban isarraa harkattu malee maraattu ani duraanii jeetiin jira daawwattoota kiyya bahaarirraa fuula harkattu malee miciyyoon tun hangamta ka abdii fi qabaatte as baate ani bahaari yoon dhabe ni maraaddaa bahaari yoon dhabe fin ajjeesaa hin jettu ani lilliin rabbi jee na fuudhinaan jette ni hin fuudhaa naan jee dhiyootanas akkas jee jira. Dubbii qabdi san hunda daawwattoota kiyya. Dubbii qabdi sun hunda daawwattoota kiyya. Sunnitti maaltu duba jira isaa duba jira.
isa abdattee ni harka abdatteeti akkana qilleensa irraa if maraachuu jirtu daawwattoota kiyya. Mee ilaala namuu dhalaadha dhalaan bar xiqqoo wayii qabdi. Maal qabdi? Xiqqoo naamusa qabdi, xiqqoo kabajaa qabdi. Dhalaa jechuun kabajamtuudha. Dhalaa jechuun kabajamtuu. Ililliin dila saniif rakishtee ani baarii hunda ni fannisa, ni fannifama. Baarii hunda beefin ajjeesaa, baarii hunda beefin maarree godhaa hin jettu. Abdii fi qabaatteeti. Yoo waan kana jeellee hin dhabu ni beekti. Duraan mari'atanii jiran daawwattoota kiyya. Garuu Abbaa Hamzaa galatoom. Maaliif hin galatoom isin jeni beekta? Anaafaati jaalala keenya bareedaa san dagattee. Jaalala bareeddu san dagatteeti. Rakkoo bal'oo hojii dabarsinii hunda dagattee. Arra ilillee hojii maal himtaa mee naa himi? Maal himta? Maal ilillee hojii maal himta? Waan himtuun qabdu bar. Rakkoo bal'oo namaaf ati dabarse. Rakkoo bal'oo namaaf ati dabarse. Waa meeqatti as buunee achi baanee as buuneeti as geenye. Alhamdulillah rabbil alamin. Sheenaas hin qabaan. Maaliif? Na biratti hin dagatamtu. Waggaan dheeraan kun hin dagatamu. Akkanatti bilaash hin dabarre. Ba'aa meeqa dabarsinee ba'aa meeqa wanti jennee rakkoo meeqa wajjin qooddannee ba'aa meeqa wajjin ofnee rakkoo meeqa wajjin qooddannee gammachuu meeqa wajjin dabarfannee alhamdulillah as geenye. As geenye irraan tana alhamdulillah galanni karabbiti ilmaan babbareedaa kana wajjin horree maaliif kun hundi gammachuu fi jaalalaan silaatuun jiraachuu baatte har'a as hin geenye garuu alhamdulillah kabajaa guddoon sii qaba jaalala guddoon sii qaba ati eega ililliin jijjirte kabajaa jaalala kana eega ililliin naa wayya jette wallahi mirga keen dhibu sii beeka maaliif yoo jette mirga keen dhibu'an sii beekata ati kana dagattus ani hin dagaddu hanga umriiti jen dagaddu maaliif tun seenaati isinis waan ganaa waan dabarsan isinii beeka garuu ani tun seenaati seenaa hin dagatan waa takkaan hin jijjiiru tanaan maaliif jaalaan walii dhufne kabajaan walii dhufne as geenye alhamdulillah ganaallee ani kabajaa guddoon sii qaba jaallasanis na bira ni jirti wallahi ni irrattu ni hidaati kabajaan sanis na bira ni hidaa abbaan Hamzaa irra ilillii fuudhee jeetin mufadhus bakkuma san hin jiraan garuu mirga kiyya eeguu dhabuu keetti xiqqoo nama fakkiisa. Haati Hamzaa maaltu itti dhaga'ama dhiiroo intaluma isin irraa ana hiitu tana yoon fuudhe maaltu itti dhaga'ama jettee yaanne bakkee sanaatti yaanne ani immoo feetu lillii fuudhi feetu dhiisi amma ani akkaati fuute garaan naa himee jira nun sobdu nufi daawwattoota keenya daawwattoonni dhugaadha ani immoo siin beekaa bahar nun sobdu anaaf daawwattootas haatee ni himta waan dho'ifamu hin jiru. Arra akka dhugaa jirtu himteetti arra ituubni lillii na bira jira jettee akka agarsiistee sanitti harkeetiin jira akka si bira jiru maalirraa si bira jiraachuu danda'e ituubi lillii kun hundi maalirraa hiree arra ituubi lillii na bira jira jettaa boolu waraqaa lillii na bira jira jetta fuudheetiin jira jettaa iftaan kalas kanaaf deemtan hin beekan kanaaf deemtu waan deemtuuf kanuma waan biraan jiru garuu ati ilillee gafute ilillee ani jette baallamni keenya duraan eega fatiyaan deessee booda jettan baallama qabattanii jirtan bar kanaafiin jaan wal quba qabdan waan ijoof waan biraati miti wal quba qabaachuudha mariiraa kunis marii baran marii isin jidduu jiru eega fatiyaan deessee booda siin fuudha baallamni keessan anis rabbiin hin jenne waan ta'e waan rabbi jeemedha takkan taatuan sunis isin karoorfattan rabbiin immoo hin jenne alhamdulillah ni fayyaa nageen qaban garuu baallamni keessan amma isinii gabaabsi anu maal rabbiin hin jennere isinii gabaabfatiyaanis deewu bira kutte rabbiin itti fide dhukkubsatte guyyaa duraan jedhan lilli gammachuuf dhuftee na biratti dhukkuba na laaluuf hin dhufne gammachuuf dhufte maaliif baallama keessanii gabaabbatee isinii waggaa guutuu qabattani amma hayyee duruu amma ani dhukkubsadde duruu eegaltan hayyee yuutuubsii fudhatte kalas waan duraan karoorfattanii waggaa booda wal fuudhaasan niin fuudhaasan kunoo walitti deebi'a fuudhuu hin dhabdu
garaan na beekaa ni beekan garaan na beekaa daawwattoota kee fuudhuun da'uu baara walumaan jirra an garabbiin nu jiraachisu waan hunda ni garra keen gadda baallama seenis kun amma duruu haasawaa dubbii nagaa fitee dhufe ililiin anaa hoosisee yuutubsii na bira jira sanii fuuste baallaman seeneef je ayyee rabbiin baallama keessanis naam mijjeessu ani tana waan hin jiru qabu ani immoo alhamdulillah rabbil alamin garuu anga nu dho'istu san silaa dhugaa naa himte dilana anaaf si jidduus wal dhabbiin hin dhuftu maaliif murtee kiyya san yoo bahar isiin dhiisuu ani maalin taayon jees ani murtee garuu san hin jiru arras boros maaliif abbaa mana kiyyaati kabajaan qabaaf jaallan qabaaf maaliif na sobaadha amma dibdeen tiyyaan maaliif na sobaa jee nin fuudhaa yoon fuudhellee naatu bulchaa jee san dhugaa dhiirumaan dhalaa bulchaa afur yoo taanis dhiirumaan bulchaa bar san walta'iinsaan yoo walta'iinsi jiraate walta'iinsi yoo duraan na gaafate ani lillii waan taatee miti garuu waan irraa hanaaqus ni beekaa isirraa hafuu hin danda'u ililliin tuqina naan jeesanii waan hin tuquuf hin qabu ililli dubbii biraan hojjettu hin jiru dubbiin teenya waan kaatee sababa isaati abbaa mana keenya ni heerumaa naan jechuu irratti garuu har'aan tana guutamteef ililli akkasitti eeggata qooma dhawattee baharni ni heerumaa jette san dhugoomseef abjuusii dhugoomseef jira bahar daawwattoota kee ani maraattu miti wallaaltus miti ni beeka garuu waan deemuuf dubbiin deemtee achumaan deebinee kunoo ililli ruma deebine duraanis waama ililli haasa'u turre waaluma ililli wal dhabu turre deebite ililli deebite ayyee bahar fuudhus ani akka na fakkaatutti fuudhetti na fakkaatu jira maaliif wal mareetanii wal ta'anii malee ililli yuutubsii bahar biratti hin taa'u duraan biran jiru har'a maal bira godhaare waa hunda xumuramee jira garuu daawwattoota kiyya alhamdulillah rabbil alamin rabbiin haqa kiyya baasee waan hin jeef kanumaaf kanaachuu ani barbaadu qabuan alas eega fuudhee jiraatus rabbi waliin haa bulchuun jaa yoommoo fuudhu deemes rabbi haa tolchuuf haa milkeessu maaliif waan jaalatee malee namni hin godhu waan jaalatee malee hin godhu garuu abba hamzaa galatoon wallahi iddoo galatoon siin galatoon maaliif fatiyaan ni beektaatu fatiyaan narraa naaftu beekteeti kana hunda daleetti na dubatti garaa fatiyaa beekta onnee fatiyaa beekta maaliif silaa kana hunda hin daleetu garaa kiyya beeku baattee jaalaanii siif qabu beeku baattee silaa kana hunda hin gootu ni beekta fatiyaan narraa murattu narraa bakkee takka hin deetu nabiraachi wanti sosoo hin dandeessu maaliif waan sana hunda na godhe maaliif jettan daawwattoota waan sana hunda na godhe kabajaa isaatiif jaalala isaati inni nu kana beekaa fi naannee ilirra nu deebise daawwattoota kiyya maaliif akka inni isne ni beeka anaaf inni rakkoo beekaa hojii dabarsine rakkoo beeka ni beekaa inni nu gammachuu meeqas akkasumatti alhamdulillah hojii dabarsinee jira garuu har'aan tana ililliin dhuftee duba seenuu deemti ililliin dubaa dhuftee seenuu deemti ahammishi rabbi sitti haa tolchu ani waan hin jiru beekuu hin qabuuse garuu numan eega guyyaa ati ilillii fuudhe jettee himtuun eega ani immoo qalbiin na beektee jirti akka ati futee jiraachuu jirtu anuma dho'isitee anuma tana dho'isitee magaaluma tana keessa futee akka jiraachuu jirtu dho'isan akka jiraachuu jirtu ni beeka isiin nustu sila nustu qalbiin imaantee nustu hin teessu waan abdatee waan harkatteeti ustee taa hojjettiin isin jaa daawwattoota saniif daawwattoota akka kabajamtoota kiyya dhugaan jirtanumaanis waan hin himu inni dhugaa jirtu reefuu hime anis hanga kan hin himu kan garuu haa galatoom abbanaamsa hanganumaan jaa daawwattoota kiyya inshaallah biiznillah walumaan dhageenya waan haariyaa arras isnuma wajjin na himiyan baarranii himne wallahi guyyaa meeqa gutuun gaafachuu ture dubbii kanaas jecha wal mufannee mana keessa jirra garuu har'aan tana himee jira alhamdulillah sanii
Inshaallah wulillee waan dhageenya walumaan dhageenya. Ani immoo na beekaasi murteen tiyyaas tanuma waan inni beeku beekeetiin inni kana hunda hojjechuu jira. Haa galatoomu jira. Akkasii daawwattootaaf hordoftoota viidiyoo biraatiin hanga walitti dhufnu warra na dhageeffattanii warra na wajjin yaada walitti ibsuu jirtanii yaada naa hannu jirtanii gorsa naa hannu jirtan galatooma isiniin jaaladhaa isiniin kabaja ammallee itti fufa gorsa keessan babbareedduu koomentii keessan du'aayis naaf godha daawwattoota kiyya inshaallah bizinaa hanga viidiyoo biraatti walitti dhufnu assalaamu